وبينو تيمتي أكاسيتو بدو إسا مبارك مورب نرى اللي نرجتو نمر اللي نرجتو جري جزارة بو من ما كفلو بوليسو المنا ما ما كفلتو بوان تكا والله رامتنا قوتي بيتو رامتنا قوتي بيتو نمني رامتنا شيء كشور دي يرونا اللي مبارك دي بتشوله كي وتورا ما بلو كمان مدام بداجي تكما أنا ما كنا بديبر ما وانتن دبي كنا كاسيرو بديبر لفنا قاتي ما كنا بداجي رابر لفنا قات سلا وان غلطو من أنجر نمني لا وان سلا غلطو من أنجر تن كمبارك كن نمني ركيتو تو كي يوني لكي ما تملي تيجا ولا فيد يوني أمان تلي تو كسا كم كنا غستي رتاعه نما مالك أنا لكيسو إيه يجون أرغلته مبه كوا بام سينا تكا غوته تلكيسيت تلكيسيت رو تيرا تيمان ناين دا ولا غافت يجون تيجي نا سلا نغلطه فچو يو قبل ماله أركر قبل نانجي چون قبل والله بالله نغلطه فچو قبل سلا سرني ميدي والله سادي إندا ولا غام ميغا فتاير بيجي ما كازين جدو نتي موينا guys حبيبي في 1 كيلومتر استخدمي المسار وايد مبارك ميوتي اللي جرارو والله وايد تكما رانغلي ولا تكما وايد كودين كيتن تكما نمني لا فاكي حتى لجنه استفينا مچي ديبي كن نك كوديت ابادي ماتي ناسي سوتا ناسي ولي غلي دي ميجن ناتو لجنه تي متن سنجراي نابرو اندسو انجر أنا شكو زوربال جليدي ناني كو خلاص بقى هاتي رجلا دوبتين جلو نمشي سويه الرانا كنا دراتو كوما أيه أجيبت بقى نودي لا ورل مرة ما كوي جلا أتي جلا ميتي فلمة كوي صبري مي واتو كتير بكينيا واي دوكا ساجر أتي جلا ميتي كوي أوبسي فلمة تاكو يروتو كوي فلمة نور الدين شافعي كي فلمة شو nama tokko biyyarraa fide jiruun dallaala miti jettee maqaa balleessuun kun gatiisa gadi buusuudha. Waa'ee nama Dubaayii jiruun dallaala miti hin jedhin. Maal dallaala taanaan tokko borboosisee fida ka dallaala taanaan tokko borboo'ee dhufa rakkoo maalii jedhame. Okay gara yaadaatti deebina. Gara yaadaatti deebina. Ilaal warri nuti irraa dubbanne warra uummata arrabsee warri viidiyoo irratti hojjannee illee xiiqii nuun qabee allayyaa seene warra nu arrabse ana arrabse ummata arrabse maallaqa hiyyeessaa nyaate haadha hiyyeessaa boosisee deeme jalaa namnu ammayyuu nan kenne dhe haadha hiyyeessaa akkam boonyeef immoo imimmaan sirraa qoorsee hin booyinsiifan kennaa ka jedhu natti hin cabin qalbiin cabinsiifan kennaa ka jedhu nuti obboleessoo qiimii dhuunfaatti irraa hin qabnu jireenya isaa waan balleessinuuf hin qabnu jechuudha ajiraatu jechuudha isa immoo akkasii jedhu akaakayyuu fabaabayyuu isaa qabrii baafnee fannimna jechuudha. Hin fannimna awaalaa buusimna akaakayyuu isaa qabrii keessaa fuune. Seeruma kun seera jiru jechuudha. Ani maqaa nan balleessina. Wallaahi billahi rabbillee sin gaafata. Namnan akka mubaarikaa tuttuqu hin jiru. Dhugaa dubbanne. Takka mubaarikiin kana waan namni mubaarikiin himate keessaan guyyaa tokko gaafadhee hin beeku. Guyyaa tokko keessaa. Namni si himatee innaa mubaarikiin himannaan dhufe gaafachuuf hin cinqama. As fiduuf hin cinqama jechuudha. Sirii galee gaafachuuf itti dawwaluuf hanuu cingama. Aan harka irra qabee sin beeku garuu amansiifachuu danda'a. Inni amansiifata. Rabbi arraba namaa kennaa waan hanguun hin qabu arraba qaba. Arraba qabaa waan inni ittiin amansiifatu hin beeku gaafa liqee irraa qabdeedhee fideetti iyyuudha. Irraa caffaru jedhe hin amanti. Mubee sila siimachuu iyyuu hin barbaanne mubeekuu akkasii mubeekoon dhufe jechuudha. Maalan godha re'an? Mubeekoo siidhaa jedhu narrabsi jedhamoo akkamiin godha? Sirrii miti jechuudha. Inni amansiifachuu danda'a. Gaafan fidee wal bira kaa'ee inni amansiifata. Mubeekoo akkasii ansin jaalladhaa mubeekoo sin beekaa akkasii iyyuu jette. Egaa arrabsin jedhamoo maalan jedha re'anis zimmeedhaan taa'e ilaala malee. Isa kana akkasitti wal hubannu harkallee irra qabu hin jiru. Saayibummaa saayibaa. Saayiba jechuun haqan balleessa jechuu miti. Nama saamu jechuu miti. Yoo himatte kottu akkuma innaa kaan boossee himattu innaan ni dhufee sirra taa'u itti jedhi boo himadhuu dhugaa boossa ta'e. Soban booyiniiti. Innaan ni dhufee sitti dubbate akkuma warra kaanitti boossutti booyi. Gatiisii qaba himimmaan kee. Malee dhuftee kolfitee mubeekoo sin jaalladha jennaan eenyuun waliin deemu. Mubeekoo sin jaalladha siimachuu iyyuu hin barbaanne jennaan eenyutu si waliin tarkaanfii tokko tarkaanfata. Anatti machuu barbaadeere. Kanaafi booyi kottuuti. Oonni si boosise si miidheera ta'e kottuuti himimmaan buusii booyi qinfadhu gangaladhu sana booda wal ilaallaa jechuudha. Malee dhuftee kolfitee mubee sin jaalladha jennaani dhugaan argamu hin jiru. Dhugaan argamu hin jiru. Mubee sin jaalladha jettaa maallaqa koo nyaatee reera. Nyaata kuma jaalala rabbiin namaa kenna maal taate?
Mube, tokkuma. Himachuu dhiisuudha kan jaalalli kenna. Falmata ammaa ta'e bilii nyaatame. Raanaa gadi Ee, ta'e falmata. kanaasaa. Wallahi Dubbadhu mee. Duraan dursa tokkummaa waa'ee namaa dubbachuu keetiif namattis anattis hin qabdu sammuu been jedheefi wallahi mimmaan meeqatu mimmaan qorfatee sitti gammada. Si galee namarra immoo waan barbaadi rabbi irra barbaadi. Galatan dhabe. Obboleesso hadiisa kee masgiida geessi. Waa'ee kana Waa'ee kooti irratti hin jedhe malee ani kunoon nan dhufe tokkummattaniyya tokko jedhe. Jarri yeroo dhufan ati waa'ee mubaarak dubbatamuu hin jaallattu jedhuuni. Kanattaniyyi waa'ee kootii hin jedhe malee waa'ee nama biraan jenne. Eeyyee wallahi immaan nama danuu qorsi. ishii bakka qoy. Gama biraatiin immoo wanta dabarfachuu barbaadu namoota. Kaalidoo keessa irratti kan xumura irratti dhiifama waan na gaafatu qaba. Kaalidoon keessa irraa mul'atu. Xumura irratti waan dhiifama na gaafatu qaba. Kaalidoo maa jira qoy na fita. Irratti mul'atu. Gama biraatiin Sufiyaaniin mucaa Sufiyaan jedhamu kana galchi ammallee mucaan kun Finfinnee keessa taa'ee bu'aa jira. Tokko ammoo tokkummaa namoota kumaatamaan lakkaa'amu namoota agas jedhee sitti himuu hin dandeenyetu gara keessaatiin dhiibbaa guddaatti godhaa jira. Dhimma Dubaayii kanaaf dhimma nyaatamee jiruuf. Si galee ani immoo kana irratti wanta inni barbaade gaafii biyya Dubaayii kana keessa ibsaa maal taate biyya Dubaayii kana keessa tokkummaa akka ijoollee gandaatti wanta sitti dhaammadhu mubeeris teessis ta'ee Ibsaan asii kusi fitattee waan ta'eef nama warra kola jalaa fudhatee jalaa jira. yooni rakkoon biraan irra mudate jennaan akkam biyya kana keessaa buluu kamus ta'e biyya kana keessaa galus ta'e na mudate dhimma uummataatiif jecha si galee amma namoota hedduu osoo sin Obboleesso uummanni kana kan qabu warabbal kaabaa biloo kamuu miti dhageessa. Habibi. Na rakkisa waa'ee keetii bol. Ani kana afaan ergaa dabarfataa. Uummataa jecha biloo kamuu miti dhagaye. Biloo kamuu miti. Namaanuu lolin anasiin jedhe kun uummata irra taa'e. Ilaamoo tokkummaatti wanta inni himachuu barbaadu maa inni namoota hedduu gara keessaatiin natti dhufanii Ibsaa deebisaan fixanne jedhaa. Ibsaa Ana deebisaan. buusee ibsaa kanas fixateera. mubee afaan kun hin qabini. Naamusaan an deeme irraa fuudhaa jira bifa jaarsummaatti. Hin fixanneedhaa irraa deebisaa. Bifa jaarsummaatti inni irraa deeme namoota irraa fuudhee. Waan himatu qabaa deebisaa mudhitare. Tokkummaa biran ga'anii xumuraa jirutu jira. Namoonni tokko tokko immoo didanii na dhiibanii na lolanii jennaan dhiisee keessaa deebi'aa jira. Amma irra caalaa namaa biratti diina ta'edhaan Dubaayii kana keessatti. Si galee kana maaliif eenyuun yoo ta'e Mubaarak Musammaa yoo ta'e wallaahi rabbi arraba koo adachaasu ani irraan deebisu haqa namaa irratti miidhamaa irratti hirma dubbadha dhugaa dhaabadhe. Kana naa beeki tokko. Lammaffaa isaa immoo biyya Dubaayii naman fiddaa jette. Naan fidanis garuu dhiirti tokko yoo gadi baatee boostee jette maqaa kootiin an surree koo baaseen qamisii keewwadha. Jigale Mubaarak maana buuftan rabbii sunum sodaadhati. Tokkummaa maali qoyati? Maal isaa koo yakkantuutiin himatiin durii Aboonni kennee. tolchinnaa dalgaa hin jiru. Duuba maallaqa waliin gallee waan ateettuu fi waan qabbaan jee waladda. Durii meeqa jedhe. nama rabbasa ibsaa. Inoo badriin kuma dhibbaa fi torbaatamii afurima. Ati immoo kuma Eeshi meeqa dhibbaa. naa dhiiseerra. Badri. kuma dhibba tokkoo fi torbaatamaa fi kuma dhibba tokkoo fi kuma torbaatamaa fi 945 yeroo sana akkaataatti sharafametti. Ayyee. Amma kuma 50 irraa fuudheen. Irraa waan haadhiisis hin jaa. Si dhagaa liivirra waliin jirra. Ammoo Mubaarak wanni hin gaafadhu. Mubaarak wanni hin gaafadhu. Gaafa san guyyaa 10 hanga 15tti naan jettan irra waggaa tokko. Haya. Maaliif? Badrii biyya qaalii. Badrii haala kana keessa jira. Mallaan kee wanni Badrii biyya haala qaalii. kanaa fi naannoo jedhu maaliif na cufta? Misayyi Badrii yennaan biyya qaalii sagalee wannan seerga. cufee fi annan saalfadhaa. Wayi Mubaarak Badrii kun Ija gaazexeessaa jabeessa kana. ija jabeessaa miti ani nan saalfadhaa obboleessa koo waanan deebii miidiyaa irratti Maal deddeebisu rakkoo qaba laaltee kun barri maal rakkoo qaba jechuun waanan miidiyaa irratti dubbadhu laaltee irratti mufatini anjaruma ibsaa kana tuttuqaa tokko tokko jiraadhaaf an deebii deebise malee takka kabaja kee hin dhabne deebii illee si deebisu hin dhabne guyyaa 15 kanaa jedhe namicha kanaadaa jiru birrii miiliyoona 4 na nyaate sanatti guyyaa 15 naan jedhe rabbiin guyyaa 15 keessatti mujiizaa na agarsiisu. Inshaallah. jechuun dhimmi sun sanii walitti na dabareera akkasis naan hin jenne anammoo kan naan jette. Namni boo'u tokko dura diishaa fi biratti hin boossaa Wanni hin gaafadhu wanni hin gaafadhu doolaarri maallaqichi meeqa? Falma taa'u. Falma taa'u. Amma kuma dhibbaaf torbaatamaa miti meeqa yoo ta'e yoo katiin kitimne nan beeka diskaawuntii yoo naa godhe naa gaafadhuun jedhee malee ani ibsaadhaan. Meeqa maallaqichi dura hime dura maallaqichi mee rakkoon qabu inni. Kuma dhibbaaf torbaatamaa akkuma teette wallaahi ati nan kitibdu.
yaadadhuan waraqaa waasappii yeroo sana Obsi. Doolaara 1,700 fi doolaara 1,700 soddomii fi shanimoo akkasi maallaqni garuu Itoophiyaatti yeroo sharafamu 1,170 fi 945 945 michiyoon sirriitti ergitee jirti. Ati sanillee irratti himna kan afaan irra jiru san jechaadha. Ati kan barbaaddu 1,170 garuu maallaqichi ziyaadaa dhufe jechaadha. guutuun saa kanarraa boleessa keenya. Ayyee. Hayyee tan dhagaan lamni illee barbaadu maallaqaaf jecha amma meeqan kennetti? Shantaman kenne wallahi bakkan fuudhee maalan godhaga. Maal barbaaddan maree? Lakkii waan jenne ani siinaa sa'u iyyuu natti ulfaata badrii koo wallahi suma dhuguba. Ibsaadhaan aniyyi diiskaawuntii naa gochisiisi. Nan dhabe anisi. Jedhee itti maaliin waan tokko hin jenne dhiisi bakka ani rabbuma. Okay, ibsaa waa gaafadha koy. Ibsaa. Qoyi tokkummaa. Awoo kun gaazexeessaa sanii. Gaazexeessaan misoo nama guddaadha. Barra isaan hedduu walitti jabaar Mubaarakin. Annunu Nan beeka Latti qaaliidha hiriyaa kooti dhiisi beebe. Akkuma keessan gadi rabbii jedhate waa'ee kooti dhimmiyaa. Ummanni sin beeku malee waa'ee kooti dhimmiyaa natti beeku. baruun barbaade. Dhiisaa dubbii isin irraa gabaabsina. Dubbii isin irraa gabaabsina dhiisaa. Okay, Mubaarak 50 galchitee Egaa nama baruun hin danda'amu jechuudha. amma 100 galchitee kan izni si godhan jira. Allahu akbar. Galatoom ulfaadhu. Thank you. Ulfaadhu. Kanuma hambisuuf tokkummaa witti fataara. Garuu namni alhamdulillah. Yalla ibsa malee gaafta kalas walii galleenu. kuma dhibbaa Amma yoomitti kun? Bakka Yoomitti galchitama? ji'a dhuftuu galtu bakka. kuma dhibban Soddomatti galcha bakka. Inshallah. Ibsaan naa akkaawuntii naaf ergu wallahi ni erga. Badrii koo dhiifama si gaafata kana booddee dubbile. Akkaawuntii ati ana dubbisa anaa si ergaa ibsallee rakkisni jidduudatti haa galatoomuu ni gaa. Ole bakka telegiraamii san baneetin si dubbisa wallahi jira. Maa rakkoon qabu maallaqaaf jecha akkanatti hin badin waggaa takka bari oomuu Si yaadinaan jedhe akkasii mangistii koo wallahi billahi anammoo maallaqaafiti. Waa'ee jaalala keenya kabaja keenya naazansiisaa. no waggaa takka guutuu yoo asiin lubbuu qabnaa banne eenyu izni si godha maallaqicha. Dhugaadha wallahi. Maaraata ayyee bas yeroo gaarii isin eeguu nagatti. Ayyee. Ibsaani kun haa jedhaa dhufe. Inni hin badin maallaqaaf jecha naan jedhaa obboleesso. Maallaqaaf jecha hin badinii. Na yaadaa jira. Okay, rakkoon qaba iyyee. Inni tokkummaa jedhee dhufe moo numne de. Achi garagalee golbate kummaa. Maaliif beektaa? Sannii walitti bada namni. Ana baasee qottatu. Niitorkiin nan seensitu. Qoy nan seenaa. Oo niitorkiin nan seensee taa'e nan seenaa nama biloo kennan argaa. Ani barbaadu kaa footoo kaafnu. Ayyee. Footoo kaasaa monitarii galaa. Barbaade. Nama badrii jedhamu barbaada. Anaa jedha rabbii jedha Ati jaalala. moodetara mana tokkummaa kana ofirraa deebisinaa siin jee deebisi. Okay, tokkee irraa fuudhe. Gaarii siin ta'u. Dhugaadha tokkuma irraa fuudhe. Wallahi tokkee irraa fuudhe ana siin jedhe anuma sii kenne sii eeyyame. Ana sii eeyyame tokke. Maaliif beektaa? Laala dhugaasaa. Dhaggeeffadhaa. Rakkoon qaba. Ibsa amaanaa tokko sitti kennan. Ayyee. Viidiyoo isaa tokko amma nargu obi dhugaa bilookii ta'e nan ilaala waan ta'eef nagalchuu deeni torkiin viidiyoo isaa tokko zimmee dhishee narra godhi ashokkaa hin arga waan ta'eef jala seeni. Okay. Imaanaadha amaanaadha. Badiri soori ani si bilookuu barbaadee simitii tarii dogoggoraan bilookamuu dandeessaa nan ilaala dhiifama. Ambee si beeka waan ta'eef. Tokkee yoo irraa fitattee alaatti ka deemeen bor deebi'a kan koo kun fitaan jirtanu. Intala tokkotti immoo ulfaayeraa ulfa ji'a torbaatiin nagateettee mataatti. Kasiifanis. Kasiifani nanaare rabbinaa fadhiisu. Amma rakkoo nama mudate himeen jira. Deebi'ee immoo viizaa jira wallahi gaddameef hin jira. Galee galcheef hin jira. Isin maa walii gala keessatti miti haasofsiisi. Si'umaaf isii walitti dhiibna. Ayyee siifan. Wayyaa mubee.
Jirtaa giifti. Jirti miti natti mul'attu garuu. Oye, ka walii gala argattan immoo. Siifu wallaahi an jaalladhee tun ta'in rakkoon irra ga'e rakkoo isin irra ga'e kaampaaniin jala cufame. Akka carraa immoo bakka biraatti illee xalabuu hin dandeenye ture. Eeggaduma reeggannaa yaa'ee kun ijoolleen dhufaa jiru. Yeroo dhufan illee akka seenaattuu hin dubbanna. Inshaallah bakka keessumaan dubbanna ishii. Ayyee inshaallah. Oye, fooloo si godha qoy. Fooloo isa godha irraa qabna. Nam beeka namatti cunqursee si fide miti siifu. Waan an keessaan dhufee sitti muddu amma natti mata. Namatu dhaqi siin jedhe miti. Naman dadhabe nama biyya kana. Haasidan dadhabe. Hinka katta keessaan wal kakachiifnaan ifati. Namni dhaqidhaan hin jenne yookiin Wanta sila jedhe argitamuudha. yookiin nama dhaqisi. Wanta sila jedhe Akka argitamuudha. gaggeessi walii galee irra gaggeessi. An keessaan an gaafadha. Siifu kottu irra dubbisi keessaan. No jechuun waan sila jedhe bar awwaamane waan jedhu beeka. Amma mubaarikiin utuu lolee salphadde moo salphanne gaama. Siifu salaam alaikum. Rakkoodha jechuudha. Kanaafi barreessaafii jira jechuudha. Kanaaf ilaala. Sirriitti sheer godhee